Ani gaa'ela kan qabu kan akka gaa'ela footoo. Siyaaf Ismaa'il takka irra darbe qaba. Waan du'aa hin deemu wallahi. Namni haramaa yaadde immoo Ismaa'il kana fa'aa iddoo yaadanii jiran. Viidiyoo dhaaf jirtanii? Ismaa'il sirra irratti irratti. Viidiyoo dhaaf. Wayi waan irraa dhuftee. Salaamu alaikum. Akkami nagaa wayii qabdanii? Warra haroo. Gooti. Maqaan ittiin ammaas. Ani maqaan kiyya hawari kiyya naa baase Usmaa'il Ali Shooti. Kana nuti si beeku. Sinee Ali harti maayaa guutuu qabdi na beektu sinee Ali. Caalaa loo hatis beeku. Caalaa loo hatis beeku. Ibrahim Bazukaati. Na leenca leenca leenca. Ne ne. Sigaan gootu jaan. Faayitame. Gammachuu addaa dabarsu jira. Baaseera hawaii. Mee. Sallallahu alaihi wasallam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam. الحمد لله مرة mana Fahmi Yusufii jirra. Qeebettii keenyaaf bineensa keenya nama malee sababeeffatanii kunoo mana isaadhaa kana ajaa'ibaa nuuf godhanii kunoo kanatti ijoollee haramaa hedduu sheeka kiyyaa sheek Shunuus fa'aa wajjin akkasumatti sheekni guddaan sun as bira jiran nama hedduudhaan caalaa wanni keenya maal jennaan mastaawoqiyaa wal jedhan ministeerri keenya waliin ta'anii hundoo ijoollee xixiqqoo ijoollee xixiqqoo duraan nuti eessa jiran bakka kam jiran jennee haa dhabne cufti hundoo as keessa jiran maasha Allah har'a hundoo obboleessi keenya ilmi obboleessa keenya kan durumallee afeerraa laaqanaa nu afeeree hundoo akkanatti gammachuudhaan jaalalaan nyaata keenya laaqana keenya nyaachuudhaaf nu asitti walitti qabamnee jirra. Obboleessa keenya Fahmii Yusuf Rabbiin umrii haa dheeressu, umrii barakaa Rabbi isaaf haa kennu, qabeenya isaa keessatti Rabbiin barakaa haa godhu, ilmaan isaa keessatti Rabbiin dhugumallee isaa haa dhiisu, warra isaatii fi isallee dhugumallee Qur'aanaa fi hadiisaa fi warra diiniin bulu Rabbi isaan haa godhu, ilmaan isaanillee ilmaan haafiza Rabbi isaaniif haa godhu, umrii barakaa qabdu Rabbi isaaf haa kennu, isin ijoollee as keessa jirtan isin cuftinuu Rabbiin isinirraa haa jaalatu, diin irratti warra deemee daandii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irra deemee warra jannata firdaus harkatu Rabbi isin haa godhu, akkasumatti warra walumaanuu akkuma ammaa asii walitti qabamneetti jannata keessa walitti qabamnee warra wal duuba malee yaadachiisu Rabbi nu haa godhu, maaltu as isin fide warra jaamu waan akkanaa dalagneeti nu akkanatti jannata dhufnee jennee qananii Rabbi nurra qananee warra dubbatu Rabbi nu haa godhu, jaalala isaa Rabbi nuuf haa kennu, wallaan Nabi Muhammad illee sallallahu alaihi wasallam Rabbi nu haa godhu, akkasumatti warra kitaaba ifii harka mirgaatiin fudhatu illee Rabbi nu haa godhu, akkasumatti Allahin subhaanahu wa ta'ala isinirraa jaaladha illee nun haa jedhu, warra fuula rahmaan arku illee Rabbi nu haa godhu. Maasha Allah hedduu gammannee akkanatti hunda dur malee ilmaan haramaa wal jaalatanii wal haammatanii akkanatti wal bira dhufanii wal ziyaaranii waan silaa waan godhuu qaban gizee rakkoon dhufes rakkoo waliin bahuudhaan gizee gammachuun dhuftes gammachuu isa waliin qooddachuudhaan akkanatti nama xiqqashoo takka dhufe warri durba malee silaa wal argine warra asitti argine nama dhibbaa oliin arkee ture immoo ammaaf nama hanga tokko dhufe inshaallah isaanis ni dhufan kana fakkaata hanqanumaan ja'a inshaallah umrii barakaa rabbi siif haa kennu qabeenya kee keessatti rabbiin si haa dhiisu warra kee keessatti rabbiin dumalee barakaa haa godhu diinii fi duniyaa rabbi isin haa qananiisu walumaanuu rabbi nu haa qananiisu subhaana rabbika alhamdulillahi rabbil alamin يا عزيز يا كريم يا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota viidiyoo kanaa hundi keessan har'a guyyaa sheeka keenya Sheekh Abdulfattaa sheeka akkaan jaalannu obboleessa keenya Faamii Yusuf yookaan immoo faamiliin laaqana godhee fi mana isaa yaamee jira. Akkuma agarru amma mana isaa jirra. As jirra mana isaa. Sagantaa laaqanaa amma gaggeessuu jirra kunoo maashaallah. Madoo maal jettame? Hajji. Deebitee akkam isaarra dubbisa. Bishaan. Maashaallah kunoo sagantaa laaqanaa sheeka keenyaatti akkana jira ijoollee haramaa hundi asitti argamte. Shimuus taalibiisas jira. Shimuus maal jetta guyyaa har'aadha. Alhamdulillah maashaallah obboleessa keenya kan akkan jaalannu kan kabajnu Sheekh Abdul Fattah har'aan tana Naayiroobiin bira dhufanii nu bira jiranii ara gammachuu isaaniiti mana faamiliitti walitti qabamnee yaa'u faamiliidhaas isaas rabbiin akka nu gammachiisan kanatti waan nu qaban kanatti isaan isaa gammachiisu jenna gammaan jaa. Ayyee. Galatoomi Shimuuzoo keenya gama sheekaatti dabarra amma sheek. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.